Jecha Rabbii guddaa Qur'aanul Kariimii mee gaara Qur'aanaa namaayyuu wal waamii namni sabaratan ol darajaansaanii. Bismillah ar-Rahmaan ar-Rahiim. Kabajamtoota daawwattoota keenya, guyyaa har'aa immoo darasoonni kun biiroo Duruus TVtti argamuudhaan kitaaba Ustaaz Muhammad Sabah Afaan Oromootti hiike Buluuga abbaa 20 fi Tajriida abbaa 10 walirratti abbaa 30 darasoota ganda Awaayituutiif nurraa qeebaluudhaaf asitti argamanii jiranii. Darasoonni kun kaan asi qara'a magaalaa Kamisee keessatti, kaan immoo kan amma kitaaba erginuuf kun warra ganda Awaayituu keessatti qara'an kan Afaan Oromoo dubbisuu danda'anii fi nurraa qeebaluu isaanii obboleessi keenya Indiris Muhammad Sa'id nurraa qeebaluu isaatii nuuf dubbata, nu daawwadha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amma kinoo kitaaba Buluugaa abbaa 20 fi Riyaada abbaa 10 walitti, Tajriida abbaa 10 walitti abbaa 30 kinoo kanarraa qeeballee jirra. Asmataa asee du'aa illee xiqqoo hin goona. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalaamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم تقبل دعانا، اللهم تقبل دعانا، اللهم تقبل دعانا. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Egaa kitaaba kana kan nu biraan gahe miseensota madrasaa sabaa fi akkasuma itti gaafatamaa isaanii Ustaaz Muhammad Saba, akkasuma obboleewwan Islaamaa bakka adda addaa irraa irratti hirmaatan hunda keessanuu galatoomaa isiniin jenna. Kitaabni kun asitti hin dhaabbatu. Kitaabi Riyaadu Saalihiin darasoonni hedduun nu barbaachise jechuudhaan kan amma maxxanuudhaaf karaarra jiru. Hundi keessanuu irratti hirmaattanii maxxanuudhaaf akka sababaa taatan isiniin jecha, kitaaba Riyaadaan barbaaddanii insha Allah maxxanee kan isin bira ga'u ta'a. Kanaallee warra amma isin biraan ga'e kanaaf ispoonsara ta'anii warra isin biraan gahaniif du'aa gochuu hin dagatinaa isiniin jenna. Kitaabni Riyaadaallee maxxanee kan isin bira ga'u Rabbiin haa taasisu, isinillee kan itti gammaddan Rabbi isin haa taasisu. Asumaan nurra deddeebiidhaan miseensonni madrasaa sabaa fi itti gaafatamaan isaanii, akkasuma obboleewwan Islaamaa addunyaa mararra jirtan ka khayrii akkana akkanaa irratti hirmaachuu jirtan, ammallee itti fufaa, Rabbi isin haa gargaaru, umrii dheeradhaa isiniin jechuun barbaada. Darasoonni kun kaan asi qara'u jiranii, kaan immoo ganda Awaayituutiif kitaaba amma agartan kana abbaa Buluuga abbaa 20 fi Tajriida abbaa 10 isin isaan biraan geenyee jirra. Warri irratti hirmaattan hedduu galatoomaa isiniin jenna. Salaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Ol darajaansaanii namni sabaratan ol darajaansaanii. Harfii takka jechuun kudhaani sawaabni kan guutu qara'an meelaala isinii kennaa kennaa olii nuuf kenne Rahmaanii namni sabaratan ol darajaansaanii, ol darajaansaanii. Jecha Rabbii guddaa Qur'aanul Kariimii mee gaara Qur'aanaa namaayyuu wal waamii namni sabaratan ol darajaansaanii, ol darajaansaanii. Qur'aana barachuun kabaja sittoora osoo akhiraan geenye duniyaattu bar har'a jechiisa moofahu yoomiyyuu in haara. Qur'aana baradha yabboola akhira, baradha, baradha nama ayyuhadara, baradha, baradha nama ayyuhadara. Jecha Rabbii guddaa Qur'aanul Kariimii mee gaara Qur'aanaa namaayyuu wal waamii namni sabaratan ol darajaansaanii, ol darajaansaanii. Jecha Rabbii guddaa Qur'aanul Kariimii mee gaara Qur'aanaa namaayyuu wal waamii namni sabaratan ol darajaansaanii, namni sabaratan ol darajaansaanii. Jecha Rabbii guddaa Qur'aanul Kariim. Mee gaara qur'aanaa namaayyuu walwaamii.